Didin jara jawi bani raisule waljalan dobadu Gadan dana di dugan tarafi di galmen gijibana jadu Kasinawan Assalamualaikum warahmatullah jirra jirtu bakka jirtan nageenya jiraatu kabajamtoota fardoftoota kiyya baga jiraattan hundi keessanuu uffata kiyya har ammoo waan isin dhageessisuudhaaf dhufe seenaan nama wayiiti heerumeeti abbaa manaatti erga heerumee isa dhoysee kiniina hoggaa fudhadhaa ture jette ka ilmoo akkaan garatti hin godhane na dhorgu matti dhaluun barbaadu fafootti xiqqoo waa wal qixxeessinee wal magaalaan ni jira miikaa jiru duniyaa tana waa wal qixxeessinee kaanii dhala jedhe ittiin qophoofne bas kana qofaa fi wal magaalaan isarraan dhaluu maal osoo hin ta'in jechuun wanni isin waa fayyadamuu eegalteef osoo akkas jettuu deemtee amata shangeette guyyaa kan kalaas amma ilmoo argachuu qabaa jettee wal magaalaan ka ni beekaa namni abbaan manaallee namarraa eegaa waan kana ilmoo namaa namni gariin ilmoo namaa fa hawwaa anoo yoom ilmoo argadhaa gariin ufuu shakka ammoo dhiirri fa'a fakkeenyaaf kaanatu maseena moo isii osoo wal magaalaan waan akkasii sayyiroo itti dadhagamutti qorsa dhaabee wal magaalaan qorsa dhaabee yeroo baay'ee fayyadamuun isa qorsaa erga dhaabee narraa citeerraa homa gara qabachuu dadhabee nan hospitaala dhaqee jette hospitaala dhaqee doktortittii takka dhaqee mee marammarii jettee ni keessa ofii keessa namni itti mataame nama rammarii qorsa kanaa fudhee akkan osoo ta'u wal magaalaan waggaa 5 eegee amma immoo qorsallee erga dhaabe turee jira mee nama rammarii osoo jettee ni naan ka doktortittiin waan silaa marammartuun waan akka dhiigaa irraa fuutee laboraatoorii irra geessitee laaltee qorattee yeroo deebitu doktorri lee meeshaaleen ka wal magaalaan ilmi geebaan beeku waan argu himaa homa filannoo wayin qabduu ati dhaluun dandeettuma jedhaniin waggaa 5 guutuu fayyaman qabdu yeroo isin jettuu wal gaabbiin maal gooti kaawul ammoo furmaanni maali yaa doktortittii furmaanni yoo takka furmaata wayiituun qabattee ni ta'u ofirraa ariite yeroo kana kaa deebitee abbaa manaa osoo eegu yeroo kana isii maseena ta'uun ooltuu ka jedhu irratti wal magaalaan murteesse innis abbaan manaallee jechuudha amma akkana taanaan ka ilmoo fedha isii ni jaalata sirrimatti jaalata narraallee qaanfatu garuu ilmoo fedhi dhiinsa isaa guyyuu almatti himaa wal magaalaan waan godhu wallaalee guyyaa kaan ni fuudha inni ennaan eeyyameef fuudhee osoo turiin ilmoo takka argatee amata lamaffaallee mucaa tokko dhalteef jennaan anammoo gizee kanatti jaarsa kiyya isiin ilmoo kennitee fi anoo maal kennee fi amma yookaan ajibba jedhee uffatallee tottolfadhee ka duraa caala nyaatas ka duraa hagubaa danda'een yeroo kiyya guutuu isaaf of kennaa akkanatti tureette yeroo kana gaaf tokko akkanuma na seenee yaa bada jaartitii yaani intala tana uummataa tatakuu garaa gannan kenne akkam jetta yoo ariinee ati ilmoo haadha ilmaanii taate guddifte hoo naan jedhe madde masaanuun ka wal jibbitii akkuma namoonni hunduu beeku fursaa akkanaa yookaan chaansii akkanaa argannaan ta'u kalee rabbitti ittiini garuu tun ammoo hin jenneen rabbiin rahmata qalbii si keessa kaa'ee gizee takkaaf ima rifadhee jette kana namni si dhagaye maal ani intala haadhaaf ilmaan gargar baaseeti osoo haadhaaf ilmaan jiran haadhaaf ilmaan gargar baasaa dakkii ma jedheen jette dakkii turree yeroo muraasota turree osoo akkana jedhu gaaf tokko manaamaan handarii wayii argee handarii narra zuurtumoo handarii mana kiyya gubbaa qobattumoo waan akkasii wayiiti manaamaan argee namticha manaama fassaru jaarsa wayiitu jira isa bira dhaqee jennaan manaama sannaaf hiikee gabrattii wayiitu jira gabrattii rabbii wayiita du'aa siif kadhattu yeroo dheeraa kanaaf rabbiin si milkeessu jira milkii wayii dhageettaa deemii galii naan jedhee jette
namni keenya kun namni ragaa kun ni kikkijibal jechuun kiyya namni eebjuu tana beeytanii namni akkuma fedheffaamaa namni gariin silaa kama isiin sharrimatti jijjiiramtu fa'a kama isiin sharriillee argu fa'a khayritti namaa fassara jechuun manama khayritti malee sharritti hin hiikanii wannuma itti hiikan san taati jedhee namni keenya khayrii faachi dabsanii isiilleen akkasuma seetee walumaa galaan galtee khayrii dhaga'uudhaaf galtee himateetti meeyti gaaf tokko akkasii garaan na dhukkubee na cicciniinee jaarsa kiyyaan na dhukkubamee haakimii na fidi jedheen jette. Illee waan hajaawiitiin beellama wayii nama wajjin qabaa jedhee taaksiin naa bilbilee taaksiin fuudhee iddoo mana yaalaa na geessee doktortittiin na yaalimee na lallaalii waan tokko walumaa galaan doktortittiin na marammarii jedheeni waan tokko namni maaltu dhugu gara na cicciniina marammaranii yeroo jaalan ulfaate akkam ulfa maal akkamiin maal jarri tun ammoo seenaa isii ta duraan beektu akkasitti amma deebi'ee tuma qat jedhee abbaa manaa kiyyatti illee dubbanne guyyaa lamaffaa fayyitee laan fayye nama jedheen jette akka isaan fiigee namitti magaafa duraan atiin dhaltunaan jette sanii deebi'ee jette akkasii akkuma guyyaa duraa sanii nama rammare na beeyte osoo na beeytetti amma na beeyte namittiin tun kaa akkuma guyyaa duraa sanii homaa jijjiiramni hin jiru waggaa kana guutuu na eegdee ammallee homaa tiyyanaa sunnaa sama jedhaatuma itti dhaayixee namni kun hojii rabbii kana nama rammartee yoo deebite obboleettii xiyyaa ijuma xiyyaa amanuu dadhabeettee namittiin maali ilmoo garaa qabda akkam kun akkana kaa hojii rabbiiti rabbiin siif kenne akkasitti walumaa galaa waan wallaaltee ima galtee jaarsatti himte jaarsillee amanuu dadhabe akkasitti obboleetti jaarti masaanuu siisanii dhayxee anis bada ebalu bara akkanatti ilmoo garaa godhe akka ati garaa godhattu abdii qabaa rabbiin waan biraallee dadhabu tanuma takkatti milikkita nagarsiisi jedhee kadhadhee ture gaafa isin abbaa manaa kiyya wajjiin waa'ee kiyya inni asitti haasa'u ani hinaaffa isin hinaafuudhaaf waan isin haasoftan dhageeffadhu balbala jalarraa akka carraa ta'ee gizee ati ilmoo haadhaan gargarin baasu haateettee guddifattu jettee jaarsa kiyya kanaa deemu dhoorgitu urga guyyaa sanirraa kaasee rabbiin kun yaa rabbi ilmoo kenniif jedhee silatii rabbitti masgida yeroo dhaqu dhoysaan rabbitti boo'uun dhiibnee jetteen obboleettiin jechuudha. Nama dhibba keessaa nama tokkotu nama akkanaatii qissaan akkanaallee tazeebitu jechuudha. Akkasitti urga guyyaa sadirraa kaafnee obboleeyyan rabbii taanee akka obboleeyyaniitii wallaaluu eegallee masaanuu dhiibnee jette. Qissaan isii asirratti yoo xumuramtu waa lama isin himuu barbaada jechuudha. Tokkoffaan shamarran akka amma jirtutti jechuudha walumaa gala warroota biyya arabaa taate warroota as keessaa taate qorsa fayyadamantu jira walumaa galaan walirra jira qorsi kun fakkeenyaaf qorsi kenniinu qorsi shamarran fayyadamtullee ni jira qorsi dhiirri fayyadamullee ni jira jechuun dhiirri ammoo akkan dhalchineef osoo hin ta'in waan tokko fedhii hormoonaa testosteroon waan tokko waan dabalu waan dhiigaa dalaysiisu waan akkana kanneeniif fakkeenyaaf qorsa fayyadamantu jira qorsi sun ammoo hunduu maqaa qaba doktorri illee maqaa qaba maqaan isaa jechuun kiyya hunduu maqaa qaba jedhu fakkeenyaaf zayitii mettii waa nyaatan kana hundisii matammaan isii garagara midhaanuma nyaatan kana qamadii garbuu maalii jedhamee jira ka coggaarraa nama kaasuu jira ka walumaa galaan fayyaaf qorsaatu jira walumaa galaan kaayoo namni dhibamaanuu nyaatu jira waan akkana kana keessaafuu qorsa fudhadhaan jedhan garuu immoo waan akkasii sanarraa of eegaa waan silaa qaama keessanitti fayyadamtan tokko hagam takka dhibbatti dhibee irraa bilisa jedha amma qorsi gariin fakkeenyaaf kasilaa dhiiga kee kanaaf silaa dhugumaafti dawaa dhiiga kee keessa qaama biraa ammoo ni miidha asumatti ilaala. Fakkeenyaaf qorsi amma dhiirri fudhatu yeroo wal qunnamtii saalaa irratti xiqqoo laafinne yookaan waan akkasii yookaan daddafee yookaan harkaa jiguudhaan. Torri fa'aa keessaa kana caala jedhaa
si kenna. Gariin ka mataa nama dhukkubsu jira innummaanuu jechuudha. Gariin ka kalee nama dhukkubsu jira. Ofii inni immoo maqaaleen tokko giraamnis ammoo walumaa galaan. Sidii galee waan basiixa waan silaa nama miidhuu fakkaatutti nama miidhaaf jedhe walumaa galaan. Shamarran teennetu jira hedduu waan akkana akka fayyadamtu waggaa dheeraa kan dhalle. Waggaa dheeraaf kan maxxaniin qorsi akkasii luqqisee jira. Amma walumaa galaan inni immoo hin dhalinaa fi kiniin hin fayyadaminaa miti kan isin jiru. Waan akkasii san ofirraa of eegaa. Qorsota kanneen illee fakkeenyaaf qorsuma kanaa kama fudhattu kanaa yooma ka fudhattu nu dirqama sirratti ta'u doktora dhayxee faasiif gootee qorsi sun doktora amanamatti dhayxee faasiif gootee kana fudhadhaan ammoo waan badiitiin nama ajajuudha. Garuu ammoo yoo dirqama isinirratti ta'e jechuudha. Doktora amanamatti dhaqanii qaama kee kana irratti faasii godhee waan akkasiitiin yoo namni doktora sii kenne bareeda. Intala teente shamaraatiif jedhee waan akkanaa hedduu dhugumaan nama miidhaa irra nama geessa. Miidhaa hedduu namarraan ga'u jira jechuudha. Miidhaa namarraan ga'u isaa ammoo baay'ee walumaa gala akkuma amma obboleettiin ta'e baantee wanni akkasii kun miidhaa namarraan ga'a miidhaa maaxanii irraan ga'a jechuudha. Yeroo rabbiif jecha waan tokko niyyattee yookaan akka bakka wayiitti sodaattee rabbiin bakka san fideetuma sii buusa. Haadha ilmaan tiyya haadha ilmaanii irraa re'aan haadha ilmaanii ta'ee guddisuu ilmaan namaa. Rabbiin sodaadhu ta'e miyaada akkana kanatti hin fidin jettee haati mana nama jaarsa ofii ariitu. Takka suni amma ni jirti jedhee takka Oromoo keessa faana lamaa sadii. Inni qaatti ijoollee baadiyyaa tawaayee masaanuu kan irraan faamne xiqqooma. Ati xiqqoo gara natti illee gara jedhanii sossobanii yoo inni taate malee ta'e tun amma